Jadi isin jedhu qofa jettaa jechuudha. Maal jette? Mayyaayee jaalatamtuu xiyyaa fi kabajamtuu xiyyaa hangaarraa waan si arrabsee waan si jibbeef dhiifama naaf godhi eegaa jette booda an fuularraa bana አንቺ ይሄንን ካልሽ በኋላ እኔ ከፊቷ ላይ ገልጽ አደርጋለሁ። አዩ እንግዲህ እቺ ምታያት እኔ ገልጻለሁ። በይ አንቺ ለምን ነው ግን በያ ታዲያ ሱመያ ትምጣ ስትይ አልነበረ? አልነገርኩሽም እኮ አልሄድኩም። አንቺ ሲኒም ነው የምትይ አንቺ እንደም ነበር አልሄድኩም እዛ አሁን ገልጽልሻለሁ። ሱመያ መሆኗን ስታቂት ያለሽ ሱመያ ነች። እንግዲህ እሷ ራሷ እሺ ሱመያ ነች። አዎ ሱመያ ነች። አዩ አዩ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جستنا رفتو تكينيا يا فيا لنا ورا أمتى براتي سشام عركفون كم جستو سلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سين جتة حردتو تكرتة لينتو قارو بغرتة نوي جن سين جتة بغرتة كياسات كاتو كمان متى كستان دين الأشواء اللي يركفونه سلامتون جانا بغرتة ولا كابدار كتامتة اسم برها جيسو سين جتة Egarra malee dhufne ayyuu fi Said maali jennaan ayyuun akkuma beekamu waa inaaffaa isii agarteemi akka isin goggorachaa jirtu. Isaani har'a Sumayyaadha beezaa miyyoo gartee duraa wajjin daddalagan sana sawwaatti uffisee achi kaa'ee isa ta'e gaggaba kilau jettee bayyanoonni si guyyaa ta'e hin beekne gaa'e takkasitti inshaallah waan Said itti jiru tanas gaa Said kanas haala mimchiisaatu jira agariyoo sanaa gaammaa waliin hiine chaatu jirra beekta ammoo deebi'ee haalli isaanii gaamma isiilleen deebisii isii fidu qabdaa jechaa hin jirti. Giddeetaa mimmallas haala bayyatteen itti jirti gaamma isiin inshaallah mee atoo maa irraa ta'aa Saidii fi onni dhaqan. Aku ane beda. Sumayya pak. Bino kegerten. Oh, jangan lu lalu kumete itu sila waduh nifa wala aren. Itu tulen satu. Itu mah kira ni tak katume tu wani udah mula. Des najian aku ketenam nak tuan. Kerang kulla. Sekabana. Sekabana. Aku awal fitur dulu. Amagar ulu beda. Tanaga ya lu kumbuera turun lagi. Gama tumeetu walitti deebanii inaaffaan isii tabiraati jaartii guddurra taboodaa kanaatu hamma itti hammaate salma gubbaanuu dabree immoo amma gaa isaan wal oofu jiranii Sumayyaadhaanis karaa manneesiidha abbaa ijoolleesii akka deebitu firraa haa deebitu du'aayii goonaa fi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. أنا قسم جام كم كاريتي والله أكو أتيت أنا بريد لي كرتيمي نزبيه خي أفانو قبر واجن ملك ران كان يلي ولا كم كم إسالة جنو كرتيمي نجا أصلي إنكم متشول كرتي تيو جنجرا دن نسينوات تولا دعاء كجاو كونو إذا كانت يقول تهدي بزو ينا سمعت لك فيديو ساينس لا تسرع جو بالله مثلا هذا فيديو أنا أصلا لبنا እንጀር isin jedhu qofa jettaa jechuudha. Maal jette? Mayyaayee jaalatamtuu xiyyaa fi kabajamtuu xiyyaa hangaarraa waan si arrabsee waan si jibbeef dhiifama naaf godhi eegaa jette booda an fuularraa bana አንቺ ይሄንን ካልሽ በኋላ እኔ ከፊቷ ላይ ገልጽ አደርጋለሁ። አዩ እንግዲህ እቺ ምታያት እኔ ገልጻለሁ። በይ አንቺ በያ ታዲያ ሱመያ ትምጣ ስትይ አልነበረ? አልነገርኩሽም እኮ አልሄድኩም። አንቺ ሲኒም ነው የምትይ አንቺ እንደም ነበር አልሄድኩም እዛ አሁን ገልጽልሻለሁ። ሱመያ መሆኗን ስታቂት ያለሽ ሱመያ ነች። እንግዲህ እሷ ራሷ እሺ ሱመያ ነች። አዎ ሱመያ ነች። አዩ አዩ ይበየነች akkana gaa inaaffaan waan dhalaan buutatuun beektaa akkanuma. Dhugaa dubbachuu jaartii durarra tabuuda dhufte tanaa tokkotti inaaffaan siboo inaaffaan akkam isii qofaa hojii jiraatee irra baruu wayyaa ayyuu Sumayyaa hiikee jechuudha. Isii bichaa hojii jiraate irra wayyaa amma akkan akkatti ilaalu kanatti. Kunga. Ammaan tana barte xiqqishu qabbanaa jirti malee isiin waa'ee Sumayyaadhaa dubbachuun fe'eetu. Isheen. Egaa amma kunuun fiidiyoo duraa agarre takka irratti dulloota aroobitti maal jettee gisee isin arrabsitu hedduu garaa nama nyaatti. Sumayyaan akkasitti arrabsaatu hin jirtu dhugaa dubbachuudhaaf. Amma namni waan jaalatu argachuudha malee. Harka jette kam jennee namni waan jaalatu argachuu qabu. Hayyuun illee waan jaalatu argachuu qabu. Istuun illee argachuu qabu. Argattee bar argattee maaliif jaartii isaa kana
kabajne bire. Kabajee. Akka isin hiikumaa feeti. Akkasuma jechaa jirti. Kumbara kamsa jirbeedha. Viidiyoo irratti laakkaa jiru. Haasofni kanaa ol beekta. Hamtuunni burreen hamtuuta manaa baasaa jedhe hamtuunni alaa dhufe. Alaa dhufee hamanaa baasaa. Hamanaa baasaa jettu wanni kanaas ni beekta. Tana tola hin jiru amma ta'a. Amma ati yoo isa taate an fakkeenya ammoo wanni kun dhugaa amma nutis dhiirota yoo sirra geesse. Amma kaatu yoo rakka geesse kamsa ni beekta. Haadha ilmaan kiyyaa irree itti ilmaan naa qabsan waa nama haarootti fidee waan alatti ishiin baasu. Haadha ilmaan keetti sansii wayyaa jechuudha. Sanuma naa wayyaa sanuma qabadhe ta'a. Yoo walitti jirti jaallatillee garuu akkam isa beekta. Amma gaa jaalalti isaanii tun beektaa jaalala akka piraankii godheeti jaalala dhugaadhaatti taate isa inni immoo yeroo duraati yoo agartu taate qalabati yeroo inni itti kaa'u piraankiidhaa fi sammuu damiyyuu dhukkubee aafama dheessee ittillee gartee ifajjeesuu geesse saba sanii fuudhaa jechuudha inni. Siigalee waan akkasiiti amma isaan achirraa as geesse. Tasaaniitu inni guddatu. Egaa amma waa'ee silaa akkuma inni fuudhetti wajjin jiraatanis bareedu ture. Dhaga'u qabdi yoo dirqama. Dirqama dhageesse wajjin jiraatu qabdi. Akkasiiti egaa hordoftoota kiyyaarraan tana firii Oroot yaannilleen yuutuuba isaa linkii kiyyeelan isinii ka'a. Arraan tana egaa odumaa wanni qabnu waa'ee isaanii kan nagaa dhiqishuu numarree irraa haasa'uudhaa dhufne. Haasawaaf illee hedduu akkasitti arraan tana wanni hin qabnu irraa illee tutturaata dhufaa jirra. Tanaafuu akka walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.